Aleksaandar Isaak gatii riikardii Biriitish fooyyessuudhaan erga gara Liivarpuulitti makamee booda, kunis seenaa koo tarkaanfii tokko gara fuulduraatti siksaa jedhe. Jijjiirraa taphattoota eda xumurameen Niwukaasil Yaanii Wiisaa yoo mallatteessifatu, Maanchiistar Yuunaayitid goolii eegaa haaraa mallatteessifateera. Walumaa gala jijjiirraa gannaa bara kanaatiin kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaand riikordii haaraa fooyyessaniiru. Akka itti aanutti dhiyaata. Breaking news straight from deadline day. The Premier League has shattered all records, with clubs spending a jaw-dropping £3.087 billion this summer. Mirga tamsaasa miidiyaalee irraa argatuu fi baay'ina kilaboota Chaampiyeens Liigii Awurooppaa irratti hirmaachisuun addunyaarraa jaalala guddaa kan qabu Pirimeer Liigiin Ingilaand iddoo taphattoonni ciccimoon abjuu isaanii itti dhugoomsaniif hawwanidha. Pirimeer Liigii Ingilaand keessa taphachuuf jecha mindaa isaanii kan hir'isan, addunyaa irratti kan ittiin daran mul'atan akka ta'e himama. Guddummaa isaa kana sochii dirree keessaa qofaan osoo hin taane maallaqa baasuunis Pirimeer Liigii Ingilaandiin kan gitu hin jiru. Jijjiirraa taphattoota waqtii gannaa liigota Awurooppaa bara 2025-26 xumurameen Pirimeer Liigiin Ingilaand riikordii haaraa kana dura yaadamee hin beekne galmeesse. Kilaboonni ciccimoon Pirimeer Liigii Ingilaand kan akka Liivarpuul riikordii Biriitish ta'een Aleksaandar Isaak paawundii miiliyoona 130 miiliyoona 30n, Flooriyaan Viirzi paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 16n, Ugoo Ikitikee paawundii miiliyoona 79n kan mallatteessan dabalate paawundii miiliyoona 400 miiliyoona 16.5 ol Liivarpuul baasuun riikordii Pirimeer Liigii Ingilaandi kun akka fooyya'uuf sababa. Cheelsiin paawundii miiliyoona 200 miiliyoona 85n, Arsenaal paawundii miiliyoona 200 miiliyoona 55n, Niwukaasil Yuunaayitid paawundii miiliyoona 200 miiliyoona 50n, Maanchiistar Yuunaayitid, Nootingham Foorest, Tootinhaam, Maanchiistar Siitii fi Sandarlandis dabalatee sadarkaa 1 hanga 10ffaatti maallaqa baasuun riikordiin kun akka fooyya'uuf sababa ta'eera. Guyyaan jijjiirraa taphattootaa kun xumuramuudhaan dura hanga Fulbaana 31 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti maallaqni kilaboonni Pirimeer Liigii Ingilaandi baasan guyyaa xumuraatiin taphattoonni akka Isaak, Yohaanii Wiisaa, Seenii Leemansi dabalatee paawundii biiliyoona 3.087 gaheera. Kun ammoo riikordii bara dorgommii tokkoon kana dura bara 2023 paawundii biiliyoona 2.36n qabamee ture akka fooyya'u ta'eera. Liigota gurguddoo Awurooppaa shananiin Pirimeer Liigiin Ingilaand jijjiirraa ganna kanaaf baaseen maallaqa liigonni arfan Seeriyaan Itilii, Bundesliigaan Jarman, Laaligaan Ispeenii fi Liigiin Firaansii walitti ida'amanii baasan ni caala. Pirimeer Liigii Ingilaanditti aanuudhaan sadarkaa lammaffaadhaan Seeriyaan Itilii paawundii biiliyoona 1.026 baaseera. Bundesliigaan Jarman paawundii miiliyoona 700 miiliyoona 39n sadarkaa saglaffaa, Liigiin Firaansii paawundii miiliyoona 500 miiliyoona 55n arfaffaa, Laaligaan Ispeen sadarkaa shanaffaadha. Akka gabaasa Deeloot Ispoortii jedhutti Pirimeer Liigiin Ingilaandi kana boodas riikardii fooyyessuu itti fufa jedha. Liigichi waggoota kurnan darban walitti aansee paawundii biiliyoonatti lakkaa'amu baasuudhaan waggaa waggaadhaan jijjiirraa taphattootaaf baaseera jedha. Kilaboota Pirimeer Liigii Ingilaandi keessaa maallaqa guddaa kan baase Liivarpuul yoo ta'u, Cheelsiin ammoo taphattoota gurguruun bu'aa argachuudhaan kilaba jalqabaati. Kilaboonni ciccimoon hundi hammi baasan kan gurgurtaadhaan argatan irra caalee idaa keessa seenaniiru. Cheelsiin ammoo paawundii miiliyoona 3 bu'aa argate. Maallaqa guddaa kan baase Arsenaal yoo ta'u, paawundii miiliyoona 200 miiliyoona 46 kan argate irraa kan baasetu caala. Liivarpuul paawundii miiliyoona 200 miiliyoona 28, Maanchiistar Yuunaayitid paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 48, Tootinhaam Hootispar paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 45, bara kana Pirimeer Liigii Ingilaandiin kan ol guddate Senderlaandis paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 18 kilaboota kasaaranidha. Alexander Isak. What a finish from Alexander Isak. Oduu amma ba'een ammoo Maanchiistar Siitiin eda galgala sababa Ederson gara Tarkii osoo imalee waliigaltee isaa hin mallatteessiin hafee fi Maanchiistar Siitiif mallatteessuudhaaf harkifatee kan ture Jaanluujii Doonaruuma Maanchiistar Siitiidhaaf mallatteesseera. Goolii eegan lammii Itiliidhaa fi kilaba PSG dha kuni. Keessumattuu PSGdhaan Luis Enriqueedhaan hin barbaadamu erga je'eetiin booda kilaboota Manchester lamaan hin barbaadamaadha ture. Boodarra garuu Manchester Cityidhaaf mallatteesseera. Ifatti dhimmoota barbaachisan kaleessa waan xumureef, waliigaltee taphattoota jijjiirran kaleessa galgala sa'aatii 3tti xumurame kan Ingilaandii, garuu dhimmoota waliigalteedhaaf barbaachisan, waliigaltee waggaadhaa, maallaqa barbaachisu, dhimmoota hundaa dursee xumuruudhaan wal qabate Manchester Cityin Donnarummaa waliigaltee waggaa 5tiin amma mallatteessifateera. Barii kana ture Ederson Moraesis Manchester City gadi lakkisuudhaan kilaba Tarkiyeedha Fenerbahceedhaa fi paawundii miliyoona 12.1n kan inni mallatteesse. Ederson taphoota 372 Manchester Cityidhaaf taphateera. Waancaa Premier League Ingilaand 6, Champions League Awurooppaa fudhate. Kilaboota Manchester City waliin waancaawwan jajjaboo inni fudhate keessaa isa tokkodha. Keessumattuu immoo kubbaawwan goolii ta'an Premier League Ingilaandiin 6 mijeessee kennuudhaan goolii eegaa jalqabaa fi galmee riikoordii irratti galmaa'uunsaa ni yaadatama. Ederson Moraes taphoota Premier League Ingilaandii 276 taphateen 122n gooliin itti hin galle. Oduu jijjiirradhaan wal qabatan kan Alexander Isak keessumattuu riikoordii British fooyyessee Liverpooliif mallatteesse fi kan Newcastleif Yohaani Wiisaa mallatteesse ilaalchisee oduu itti aanuun Abubakar Abdallaa qindeesseera, dhaggeeffannee walitti deebi'a. I feel amazing. It's been a long Liverpool riikardii Biriteen fooyyessuudhaan paawundii miiliyoona 125n Alekzaandar Isaak kan mallatteessifate guyyaa xumuraa jijjiirraa taphattoota ganna kanaatiin jijjiirraa olaanaa ture. Lammiin Suudiin kaleessa qorannoo fayyaa erga taasiseen booda waliigaltee waggaa 6 Anfield Road keessa isa tursiisu mallatteesse. Uffannaa lakkoofsa 9 akka uffatuuf kennameefii jira. Kilabichatti erga dabalamee booda yaada kenneenis, "Kun seenaa kootiif tarkaanfii birooti. Carraan kun naaf kennamuu isaatiin baay'een gammade. Waan gaarii hojjechuuf kaka'umsa guddaan qaba" jedhe. Seenaa hojjechuu akka fedhu kan dubbate Alekzaandar Isaak garichas gargaaruun waancaawwan fudhachuu akka fedhu dubbate. "Sadarkaa guddaatti guddachuudhaaf kun anaaf iddoo sirriidhas" jedhe. Lammiin Suudiin bara 2022 Real Sociedad irraa Newcastle Uniteditti dabalame taphoota 109 Newcastleif taphateera. Bara darbe waancaa Carabao tapha xumuraa Liverpool mo'ataniin isaa goolii galchuudhaan kilabichi waggaa 70 booda waancaa akka fudhatuuf gumaacha taasiseera. Liverpool guyyaa xumuraa kanaan paawundii miiliyoona 35 taphataa ittisaa lammii England Marc Guehi Crystal Palace irraa mallatteessifachuuf sochiin taasisaa ture sababa Palace taphataa biroo bakka buusuu hin argatiniif hin milkoofneefi. Liverpool ganna kana paawundii miiliyoona 116 Florian Wirtz kan mallatteessifate dabalatee Hugo Ekitike, Milos Kerkez, Jeremy Frimpong, George Mamardashvili, Giovanni Leoni fi Armin Fuchs taphattoota ganna kana bitateedha. Newcastle United immoo Yoane Wissa Brentford irraa paawundii miiliyoona 55n kan fudhate guyyaa xumuraa jijjiirraa taphattoota kanaatiin jijjiirraa isa birooti. Bara darbe Premier Leaguein goolii 19 kan galche lammiin Dimokiraatawaa Riippablika Koongoo Wissaan St James Parkitti lakkoofsa 9 akka uffatuuf kennameefii jira. Leenjisaan Eddie Howenis Wissaan taphataa dinqisiifachaa turan ta'uu ibsuudhaan taphataa tooftaa kilabichaatiif mijatuu fi galtee guddaa kilabichaaf ta'us jedhani. Wissaan bara 2011 Brentforditti erga dabalamee taphoota 149n goolii 49 kilabichaaf galcheetii ture. Newcastle taphataa sarara fuulduraa Nick Woltemade riikardii kilabichaatiinis fudhachuun ni yaadatama. Golee eegan lammii Biraazil Ederson immoo Manchester City waggaa 8 booda gadhiisuudhaan kilaba Tarkee Fenerbahcetti dhaabbiidhaan dabalameera. Golee eegan ganna 32 waggoota 8 City taphoota 372 taphateera. Waancaa Premier League 6 fi Champions League 1 fudhate. Fenerbahceen paawundii miiliyoona 12.1n goolii eegaa kana fudhachuuf kafaluutu himame. Cityin Ederson gadhiisuu isaatiin goolii eegaa lammii Itaalii Gianluigi Donnarumma paawundii miiliyoona 26 PSG irraa fudhachuun waliigaltee waggaa 5n mallatteessisuuf waliigaluun ibsameetii ture. Manchester United immoo goolii eegaa umrii 23 gadii Senne Lammens kilaba Beeljiyeem Royal Antwerp irraa paawundii miiliyoona 18.1n mallatteessifateera. Lammiin Senegaal Nicolas Jackson immoo Chelsea irraa ergisaan Bayern Munichitti dabalame. Chaampiyooniin Jarman bara dhufu paawundii miiliyoona 56.2n bitachuudhaaf dirqama qaba jedhame. Taphataan sarara fuulduraa kun paawundii miiliyoona 32 bara 2023 Villarreal irraa Chelseatti erga jijjiiramee taphoota 81 goolii 30 galche. Jijjiirraa taphattootaa kaleessa raawwataman birootiin Randal Kolo Muaniin PSG irraa ergisaan Tottenham Hotspursitti kan jijjiirames isa birooti. Arsenal taphataa ittisaa Piero Hincapié Bayer Leverkusen irraa ergisaan kan fudhates jijjiirraa birooti. Piero Hincapié bara 2021 irraa eegalee Leverkuseniif taphoota 166 taphateetii ture. Bara 2024 kilabicha waliin waancaa Bundesligaas fudhateera. The Gunners amma ergisaan lammii Ecuador kana kan fudhate ta'us, bara dhufu mallatteessifachuu yoo fedhe paawundii miiliyoona 45 kaffaluuf walii gale. Rasmus Højlund fi Antoniin Manchester United gadhiisuudhaan kilaba haarawaa argataniiru. Taphataan sarara fuulduraa Rasmus Højlund ergisaan gara shaampiyoonii Serie A Napoli imale. Kilabiin Serie A bara dhufu paawundii miiliyoona 38n bitachuu akka danda'u simameera. Antoniin dhaabbiidhaan paawundii miiliyoona 21.65n Real Betisiif mallatteesse. United Antonii fi Rasmus Højlund yoo bitatu paawundii miiliyoona 153 baasuun isaanii yaadatama. Manchester United waliin waliigalteen qabu kan xumurame Victor Lindelof immoo bilisaan gara Aston Aston Villaatti imaleera. Jadon Sancho fi Harvey Elliott immoo Aston Villaatti ergisaan dabalamaniiru. Saamu'eel Chukwuezeen AC Milan irraa gara Fulham jijjiirame. Fabio Vieiraan Arsenal irraa ergisaan gara Hamburg yoo imalu, Reiss Nelson ergisaan Arsenal irraa gara Brentford jijjiirameera. Ben Chilwell gatii hin ibsamneem Chelsea irraa gara Strasbourg yoo jijjiiramu, Nottingham Forest immoo taphataa ittisa bitaa Alexander Zinchenko ergisaan fudhate. Taphataan gana 28 waancaa Premier League afur Manchester City waliin fudhate Alexander Zinchenkoon bara 2022 Arsenaalitti erga jijjiiramee booda taphoota 91 Arsenaaliif taphate. Ganna kana taphataa 12ffaa Nottingham Forestitti dabalamedha.